sochiin qeerroo barattoonni qawwee hin qabne taankii dur dhaabatanii waraan akkasitti hidhate sun dur dhaabatanii bifa ammayyaawaa ta'edhaan sochii karaa nagayaatiin mootummaa sun jijjiiruu danda'uun kun sila injifannoo akka malee guddaa jechuudha. Injifannoo sochii karaa nagayaa, injifannoo qabsoo karaa nagayaa, injifannoo sochii diddaa ummataatiin mootummaa abbaa irree kamiyyuu jijjiiramuu danda'a. Mootummaan abbaa irree kamiyyuu yoo ummat isaa haqaan yookaan seeraan hin bulchine jijjiiramuu danda'a jedhu barnoota guddaa addunyaa kennee kan darbedha jechuudha. Jijjiiruu qofa osoo hin taane warri qeerroon dur dhaabattee yookaan warri qeerrootti fayyadame yeroo ammaa kana masaraa biyyaalessaa Itoophiyaa katakka si'atanii hin beeyne kan objatin seenanii jiran. Galata qeerroo warri durii meeshaa Oromoo meeshaa alagaa ta'ee Oromoo bulchuuf hundeeffame paartiin sun uf jijjiiree yeroo ammaa kana jijjiirama jiru hubachuudhaan sochii uummatatti dabalamee ummata karaa qabsiisee sochii qeerroo kan karaa qabsiisee waan sila qeerroon jechuun goonfachuu dandeettu yookaan galme qeerroon seenuu dandeettu karaa gabaabanii wareegama diqqaanii seenanii jiran. Waan kanaafi galatooma itti dabalamuu kanaafi sila dhiiga dhangala'uu qabu qabeenyi barbadaa'uu danda'uu nama miidhamuu danda'u hambisuu keessanii fi guddoo galatooma jennaa jechuudha. Sunittuu deema jechuudha. Kan ammoo jechuun warri kunin seenaa qeerroo kana sila seenaa akkan guddaa kana sila seenaa jechuun dhakaa gubbaatti barreeffame akka siidaatiin dhaabbachuu qabu handhuraa Oromiyaa Finfinnee keessatti akka addunyaan agartu mul'achuu qabu. Seenaa sila jechuun abbaan himachuu qabu miidiyaan Itoophiyaa ka biyyi keessa taanan lakki namaa hin dubbatu. Miidiyaan nu dubbatan hin jiru. Miidiyaan Oromooleen akka ittiin dubbatu hin beekanii yookaan ammoo hin dubbatan. Haga wanni kun afarfamuu qabdu, haga wanni kun ol fuudhuu qaban, haga waan kan dhageetti argachuu qabdu, wanni kun hin haasamne. Qeerroon zarma dalee, qeerroon faannoo dalee, qeerroon sochii uummattoota ka biyya gaafa Afrikaa sun hundayyuu hundeedha. Garuu yeroo ammaan kana qeerroo kana irratti duulii karaa hundaaniyyuu godhamaa jira. Duulii karaa cufaanuu godhamaa jira. Tsinfenyaa qeerroo jedha Iskendir Naggaa waan inni dhageettanii jirtan. Miidiyaan isaatii waan itti jiru dhageettanii jirtan. Yoo isaan qeerroo kana irratti akkasitti duulani wanni nu godhuu qabnu qeerroo waan kana hojiin caalu, nu Oromoon hojiin caallee argamu, nu Oromoon tokkummaadhaan argamu, seenaa kenna himachuudhaan argamu jennee dubban. Sila guyyaa kaleessaa kana miidiyaan Itoophiyaa kunin waan qeerroo kana haasahuudhaan waan qeerroon goote kana akki gaarii mul'isuudhaan waan qeerroon goote kana irra deebi'an dubbisuudhaan warri kalee manhidhaati qeerroon baastee galatu wallaalanii waan kakalee dagatanii har qeerroo isaan bilis baase kanaadhaan maal jedhan shororkeessaa qeerroo isaan baase kanaadhaan maal Hitlerii fi Naatsii fi Faashistii fi Naatsizimii wajjin dorgomsiisu sila har'a waan guddaa baratan jechuudha. Televezyiiniin Itoophiyaa yookaan ammoo OBN'n waggaa 3 keessatti jijjiiramii qeerroon biyyisan keessa dhuftu akka inni ta'e ka Abiyyi warri jaalatullee fideef ka Meddemerii warri jaalatullee fideef qeerroodha. Sila qeerroon waan biraati miti manhidhaati nan baasisee qeerroon maal godhe biyyisan keessatti akka namni bilisummaan haasa'u godhe qeerroon mootummaa waanum qeerroon godhe qofa eegii haasamee jedhe wanti qeerroon goote eegii haasaftu warri harri qeerroo gubbaatti duulaa jiru kulleen sila haq ta'etti uf duub deebi'ee laaluu qaba salfachuu qaba. Kun yeroo sila Oromoon injifannoo qeerroo yoomillee caala akka gaariitti faarfachuu qabdu, akka gaariitti dubbachuu qabdu, akka gaariitti jajuu qabdu. Sun tahaa hin jiru waan nama gaddisiisaa. Sun tahaa hin jiru. Yoo Oromoon seenaa dubbachuu hin baran seenaa Oromoon hin qabdu. Seenaa keessan Tasfaayee Gabra'aabitti aanolee isinii godhee burqa zimmita keessanii barreessee gadaallee Oromoon hin barreeffannee namicha Asmaroom Laggasa jedhamu ka Eertiraattu Piroofeesariin waysanii barreessee kaallee faranjii kanatti nu barreessettanii seenaa barreeffachuu hin beeytanii dubbii himachuu hin beeytanii nuun jedhan. Maaliifi nu seenaa keen barreeffachuu hin dandeenyu seenaa keen dubbatachuu hin dandeenyu. OBN maal hojjeta, OMN maal hojjeta, OBS maal hojjeta.
waan qeerroo ka waggaa sadaffaa dookimentariin dhiyaatiin jira sila adoo kabiyya taate qeerroon adoo naannoo bira dhalattaate qeerroon waggaa sadiin dura akkas dhalatee namni akkasii walitti dhufee namni hagasii wareegamee namni hagasii madaa'ee qeerroon maal akkasii godhee sila qeerroon kan tahee akkasuun godhee Itoophiyaa maal godhee sila adoo warri kaan taate faarsaa dhaqanii himanii dhiisan warri laale yoo ayyaanii warra tahee የኢትዮጵያ የአርበኞች ማሊ ጀዳኒ ቶርባን ቶኮ ጂ ቶኮ ጉቱ ሲሃሳዋ ውለን የባንዲራ ቀን ጀዳኒ ቶርባን ቶኮ ጉያ ቶኮ የሰንደቅ ቀን ማሊ ሲታሳዋ ውለን የማጮ ማሊ የአድዋ ማሊ ወሪ ሴና ኦፊ ማቹ ቤክ ወኒ ኩማኒዳ ነሚ ቀልቢ ነማክመለ ወደገት ኢልሚ ነማ ወያደቱ ቀሮ ወጋ ሰዲ ዋን ከን ጀልቀቡ ነሚ ደገተ ይንጅራ ወኒ ኩን ግንጪ ረካው ወን ነሚ ደገት ይንጅራ ከናፉ ኢርድ ደብሰኒ ዱባቹዳን ኢርድ ደብሰኒ ሂሙዳን ወኒ ኩን ቶኮፋ akka qalbii namaa keessa seentu ni godha jechuun public memory akkasiidhaan uumame yaadannoon uummata jechuun wanni yeroo hunda deemanii bakki jechuun namni du'ee bakka wareegamtoota habaaboo kaahanii bakki sunitti haasawa godhanii waggaan televizyiiniin maali gooteef tokkoffaa waan darbesan yaadachuun barbaachisaadha. Ummati waan darbe hin yaadanne ummanni seenaa hin qabne ummanni jechuun ammoo nama isaaf miidhame hin yaadanne nama isaaf du'e wareegama hin yaadanne ummat hin ta'u biyyin taatu biyyi maaltu hundeessa jennaan muuxannoo fi yaadannootu hundeessaa jedha Fukoon Michel Foucault namni hedduun hin beektanis wanni Itoophiyaa keessa nutti himamu hunduu isaayyuu kanu seenaa jennee fudhannu hedduun isaanii duriidha sheekko addunyaa biraa hatanii waliif fidanii seenaa jedhanirra nu barsiisanii akkasii mata keessa bocanii nu kaahanii bifa barnootaatiin bifa miidiyaatiin bifa amantiitiin ka warraaki gaarii waan tahee akka warri seenaa qabu akka warri ergamsa rabbii qabu akkasitti fudhannee karaa suniin seenaa warra jal deemaa turre nu ammoo jechuun injifannooyyuu akkiman hin beeynu yoo sila jechuun aanolee akkas taane calanquu akkas taane seenaa jechuun maal seetan seenaa jechuun waan madaa yookaan waan ittiin mo'atamte qofa kaaste boboo'u jechuu miti akkas nu godhani calanqoo nu fitan seenaa jechuun hin beeytanii seenaa nama mo'atettuyyuu barreeffate xiqqaattu guddattu olaantummaa argannee jira okay seenaa winners write history jedhan afaan faranjiitiin nama mo'ate yookaan nama olaantummaa argate yookaan ammoo nama irra aanettu seenaa godhate ummati injifannoo isaa xiqqoo argate kabajuu hin beeyne ummataa miti waa hundaayyuu caala injifannoo argatte kunuunsu injifannoo argatte faarfachuu injifannoo argatte barsiisuu waan irra aante hundaayyuu maal jennaan wanni akkasii kun yeroo ummati abdii kutatetti yeroo ummati dadhabetti yeroo ummati gartee sodaatetti ummataa fi abdii ta'a ummataaf maal ta'a akeeka ta'a kanaaf guyyaa mo'atamti qofaa miti kan seenaan dubbatamu qabu guyyaa injifattee injifannoon kan kee 1 2 3 wanni hundinuyyuu seenaa ta'uu qaba televizyiiniin Itoophiyaa ka Oromoo ka Maalii waan kan haasa'uu dubbachuu danda'uu qaba wanni kun waan akka malee nan barbaachisu tokko aktivistoonni Oromoo yoo amaari islaam guyyaan kun kabajamuu hin qabu maali jedhani kabajamuu qaba maali taana jinni jedhani silaarrin kan seenaan Oromoo yoo dubbatamu yookaan falmiin Oromoo yoo gifate yoo amaari hudduu kennam dhiitoo kan nam kabalee qof itti fakkaata sanii miti yoo warri waan kan kee busheessu qof akka morka ka'uu hin qabdu yoo warri jechuun eenyummaa kan kee xureessu qofa dallansuun ka'uu hin qabdu atiin daftee hangafa taatee argamtee firristee waan kan kee himachuu beekuu qabda guyyaan seenaan qeerroo dargaggeessa kun gaafa Afrikaa jijjiire Itoophiyaa jijjiire biyya sun keessatti wanni am dhaadatamtee himatu ka Kinfee Daanyoo ka Maalii jetta warri hidhamee kan hundaayyuu qeerrootti fide seenaa ofii himachuu barachuu danda'uu qaba Oromoon seenaa ofii jechuun Oromoon barsiisuu danda'uu qaba guyyaa akkanaa kan sila hawaasi Oromoo ka biyyalaa jiru hunduu walitti dhufee waanuma keessi darbee namni jechuun maqaan isaanii hin beekamne hagamittu jira kadui nami hagamanidhaa jiru hagamittu jira nami qaamiisa hirdhat hagamittu jira nami jechuun artibuuteen isaa dhabame hagamittu jira waan hagamittu deemu jira wanni kun haasaamtee jirti wanni kun dubbatamtee jirti
bori qabsoon kun hin dhumanne qabsoon kun boqonna jalqabaati qabsoon biraa nu eegata qabsoo gosa hedduutu jira oromoon akkamiin waan kan harka walirra fuudhe ittiin deema bori namii jechuun harri du'ee ka maqaan isaa hin dhaabne mucaan hiriyyaa kiyya tokko durii gaaf tokko maal naan jedhe ati maaliif qabsoo seentaa jedhaan gaafadhe ijoollee booranaati nageellete ammallee lubbuun jira abaa'oo keessatti gan 8 hidhame namni kun nam lubbuun jira maaliif qabsootti seentee jedhee gaafadhe jennaan waan inni jedhin beeytaa ani jechuun jiruu gaarillee qabaa nagadallee hin beekaa afaan hedduullee hin beekaa angaruu maal oromiyaa fi du'ee seenaa tahuu barbaada wanni nam mul'atu maalidha ana oromiyaa wareegame oromoo qabsoo isii duratti tarkaanfii tokko takkisiise maqaa fi gurrii kiyya seenaan kiyya maal siida ta'ee siida wareegamtoota dhani handhuura oromiyaa finfinnee keessan naa dhaabatu nam mul'ata an kanaaf qabsaawaa ta'uu filadhee kanaaf barumsisan jala hafe naan jedha wanni xiqqoo miti wanni akkasii ka goggodhan kun ka maqaa himan kun warri kun bor oromoon eessi jirti sabni ballaan eessi ture oromoon nu qofa dhalte maaliif nu qoftinuyyuu dhumannaa madoofna jedhee boruuf gaafachuu danda'an jechuu kanaaf seenaa himachuu barachuun akka malee barbaachisaadha biyyiti seenaa hin qabne biyyaa miti addunyaan biraa seenaa biyya biraayyuu hatte seenaa biyya biraa seenaa godhatte suniin si bulchite mee warra ollaa keenya laala Somaali laala Ahmed Giraany yookaan Imam Ahmed Ibrahim Algaaz ka Amaarii jechuun ammoo Ahmed Giraany jechuun ka Somaaliin ammoo Ahmed Guree jechuun eessa dhalate hubbat funyaan biraa dhalate funyaan biraa jechuun Gursum Harargee bira magaalaa Dirredaawa bira Oromiyaa keessatti jechuudha ka himatu eenyu nam kana abba Somaalii jedhame Somaaliin himatame Moqdishoo keessa Ziyaad Barree siida guddaa ittiin dhaabe abbaa Somaalee jedhame biyyitii keen daangaan isii hageessati haga Gondar haga wayna dagaa bakka inni ittiin mo'atame Eertiraa qofattuu keenya miti Somaaliin akkasiin himatti Amaariis jibbitoo Ahmed Giraany kennaa inni diqaaladha inni maayidha jedha warri nuyyuu jibbaa jaalachuullee dhabanii mootummaa Abisiiniyaa diigillee jedhan gootummaa isa waan jalatanii fi gootii isa biraa keessa dhalataa jedhanii waan hin yaadne fi gootummaa isa barbaadu jecha kennaa jedhanii himatan nu Oromoon har'a jechuun namni tokkollee waan seena nam kana dubbatu hin jira namiis kenna jedhee gaafatu hin jira barsiisaa tahii aktivistii tahii mootummaa tahii nami jechuun goota Oromoo jedhamee seenaan isaa himamu hin jira rakkoon kenne kan Habashaan jechuun qaroomni warra seenaa warra kitaab qulqulluu keessa jiru ka Quraan keessa jiru ka warra Misrii ka warra Filisxeem ka warra Israa'el cufa tokkoon fudhatanii sanyii kanirra dhalannee nu jechuun ilmaan mootii Saabatii mootiin Saabaan ammoo deemtee eenyuudhaan wal hortee Solomoon wal hortee Solomoon ammoo deeme sanyii eessa seena sanyii rabbiitu deema waan isaan jedhanii haasawan jechuun kebra negesta jechuun ka Ingiliishiin hiikam tokko fakkeessa dogartanii ka afaan Amaariffaallee barreeffamni isaa kenname sanyii rabbiiti nu ergamsi rabbii qabna addunyaayyuu akka bulchinuu fi wanti waan jedhame taabotni addunyaa gubbaa kan Nabi Muusaa kennameeyyuu biyya keenya Aksuumii dhufe kanaafuu Aksuumiin jechuun Israa'elii jechuun mootummaa isii ka kitaab qulqulluu keessa dubbatamsan Itoophiyaa taatee jirtedhanii waan seenaa warra hin taane hunda fudhatanii seenaa sun himatanii seenaa sun hinnan bulchanii jechuudha wanni akka malee guddaa tokkine Michel Foucault genealogy keessatti gaaf inni dubbate namni mootii tahee hedduun isaanii seenaa hin jirre himachuudhanii seenaa kan barreeffachuudhanii seenaa kan mata nama ittiin galchuudhaan seenaa maaltu godhanii humna deeffatan seenaa maal beekumsa deeffatan seenaa waan jedhanii jechuun diru sheekoo kan beekumsi kan ammoo maal humnattidha humni kan maalidha meeshaa ittiin si gabroonfatanii deeffatanii jedha deemsisa kana sheekoo barreeffatanii durii barreessanii durii kana bifa seenaatiin qindeessanii bifa seenaatiin eegi qindaa'e kan duriin kun atiin beektu waan baratamtuu fi humna beekumsa jijjiiranii beekumsi kun ammoo humna siyaasaa deebisanii humni siyaasaa kan garii ittiin humneessanii garii ittiin cunqursanii
addunyaan kana. Kanaafuu namni tokkini Minilik onni sitti yaamaa oolu. Minilikiin goota. Tewoodiroos goota. Atsa Yohannis goota dheeginni sitti yaam maaliin beektanii? Nu seenaa qabnaa durillee waggaa 150 waggaa 200 duratti isan bulchaa turre nu jala buluu qabdanii nu goota qabnaa hayyuu qabnaa isa woma hin qabdanii jechuudha. Wanni isaan seenaa dubbataniif, wanni isaan seenaa haasawaniif nu goota qabnaa, nu hayyuu qabnaa, nu beeka qabnaa, nu jalatti bulaa yoo nu jalatti hin bulle karaan biraa hin jiru. Wanni isaan ekeraa boolde keessa halkanii guyyasitti yaamaa oolanii fi seenaa isin bulchuu qabnaa, seenaa olaantummaa qabnaa, seenaa maalii qabna? Olaantummaa qabnaa, seenaa nan bulchuu qabnaa, qarooma qabnaa, ergamsa yookaan ammoo imaana rabbi harka qabnaa, nu jalatti bula jedhamee waan sun fakkeessuu fi seenaa gosuuni haasawanii seenaa gosuuni dubbatan jechuudha. Wanni kunin irraa baratamuu danda'uu qabaa jechuudha. Isaan yeroo hunda seenaa hin ta'an uummatanii qabrii irra nan bulchan. Isaan yeroo hundayyuu ekeraa hin ta'an maqasitti yaamanii nu jalatti bulis hin jedhan. Nu har'a jechuun warra as keessatti jechuun wareegamu. Warra as keessatti du'e barattoota kana yookaan ammoo qeerroo kana qarretan maqaa warraayyuu beenna seenaa warra dubbachuu dhiisi. Bor seenaan nu gaafachiisa. Seenaan seenaa Itoophiyaa keessatti ka mootummaa karaa nagaatiin biyya Abisiiniyaa ka qawween dhiig wal dibatanii wal galaafatanii biyyi barbadeessanii wal barbadeessan keessatti jijjiiramee karaa nagaa ka ta'e humni qeerrootidha. Ka Afrikaa fakkeenya ta'ee ka gaafa Afrikaa keessatti naga buuse ka Itoophiyaa fi Eertiraa walitti araarse ka Itoophiyaa fi Somaaliyaa walitti araarsu jiru ka Jabuutii fi Eertiraa walitti araarse ka Suudaanii kibbaa walitti araarse gaafa Afrikaa keessatti naga buusu jiru seenaa qeerroo kana. Seenaa biyyi sun keessatti dalagamu hundaayyuu keessatti ka biyyi sun jechuun Minilikii labbaan firsheexanii lajaaruti akki gargari hin bibbittinnoofnellee gaafa Afrikaa nagaa horat ka godhe sochii qeerroo kana. Seenaan kun seenaa kamiyyuu caalu jechuudha. Seenaa kan jabeeffatanii himachuun seenaa kan jabeeffatanii qabachuun akka malee barbaachisaadha. Ummati seenaa himachuu hin beekne, ummati seenaa eegachuu hin beekne faayidaa waan tokkoo hin qabu. Borillee isin seenaa hin qabdanii, isin seenaa hin beeytanii jedhanii ittiin nu arrabsan. Seenaa keessan nutti himaa, hayyuu keessan nutti himaa. Aanolee jedhanii ka kuunoo mucaan namichi Tasfaayee Gabraab isanii barreessi malee, Kaasmaroom Laggesee Gada jedhe isanii kennu malee seenaa maalii qabdan? Afaan guutasanii akkas nun jedha yeroo hundaayyuu nu amma yoo kan hin jijjiirre yoo amma kan hin barreeffanne seenaa keenya yoom barreeffachuu deemna. Warri hagyoomii ekeraan nu bulchan ekeraa atsee ekeraa dabtaroota ka abba baahiree fanutti yaamanii kan kanattuu jira kun akkas jedhe maalii maaltu jedhe yoom nu bulchan. Tigreellee yaalte beeke ekeraan nu bulchuu. Rene Lafao barreessanii beekaman biyya Fireen sun Mallas rules from the grave jedheen barreessine. Mallasen awwaal keessa qabrii keessa bulchaa jedheen barreessine. Mallas Yahiddaasee Umarii, Mallas Ganaanaa Umarii, Mallas maali waan mallasee kana haasawanii seenaa godhachuu fedhan. Mallasum kan mallasee kana maal godhan? Seenaa, seera, humni siyaasaa waa hundaayyuu mallaseen beekaa, mallaseen hayyuu, mallaseen foormula ittiin bulchanlee nu dhiisa deeman jalatti bulachaa turan. Galat qeerroon dhufte mallasaa sun humni isaatiif waan isaatiif foormulaa fi ekeraa isallee hawilti isallee cufaayyuu Oromiyaa keessa maal goote buqqistee deemte. Wanni seenaa himachuu akka malee barbaachisaadha. Seenaa barreeffachuun akka malee barbaachisaadha. Miidiyaan Oromoo waan qeerroo kan irratti dookimenterii hojjechuu, waan qeerroo irratti namaan haasa'uu, hawaasi Oromoo bakki jirutti sirna duungoo qabsiisuu yaadachuu qeerroo kan sirna haasoo adda addaa godhuu paartileen siyaasaa Oromoo waan tokko hin dubbanne, waan tokko hin haasofne. Kafaa'oon hin jira wama hin dubbanne, abaa'oon hin jira wama hin dubbanne, adaa'oon hin jira wama hin dubbanne. Yaadannoo akkasii kan namni tokkolleen ibsi baasu hin jiru. ODP'n hin jira mootummaan kan miidiyaa harkaa qabu dookimentariin tokko wani darboonni qeerroo hin jiru. Waggaan sadaffaan kun yaadannoon hin jiru. Yeroo warri tsinfenyaa qeerroo jedhee warri Habashaa warri nafxeenyaa nurratti duulee qeerroo dhabamsiisuu barbaadutti yeroon kun kadhufte. Sila yeroo warri kan jechuun deebii sirrii deebisaniif paartileen Oromoo hundinuu walitti dhufte tokkummaan qeerroo kana seenaa warra kabaydee qeerroo kana tokkummaan bir dhaabattee qeerroo kana injifannoo isa kan waliin tiisinaa jedhanii yeroo sila sababa qeerroo kan tolfachuun waggaa sadaffaa qeerroo yaadan jedhanii yeroo isaan dhufanii marii siyaasaa godhatanii yeroo isaan dhufanii haala Oromiyaa keessa jiru rakkoo kan furanii yeroo isaan dhufanii akkamiin duratti deemnaa jedhanii haasa'uu danda'an jechuudha. Wanni kun baratamuu qaba. Seenaan dubbatachuu, seenaa barsiifachuu, seenaa himachuu
warri jechuun har'allee madaa hedduutu jira seenaa qofaa miti warri lubbuun jiru ka maqaa qeerrootiin hidhame man hidhaa jiru hedduutu jira warri sun agarra gad hin dhiifamne hagammaa hin baane namni maqaa qeerrootiin qaamii isaa irra hirdhate hedduutu jira ka gargaarsi barbaadu ka qaamii isaa irra hirdhate warri laftii irra samam hedduutu jira gaafin hin deebine gaafin qeerrootun waan hedduutu jira seenaa himachuu danda'u barachuu qabna Oromoo miidiyaa Oromoo waan kan gubbaatti hojjedha yoo waan akkasiin hojjenne isan yookaan miidiyaa Oromooti miti yookaan waan tokkollee hin gootanii faayidaa waan tokko hin qabdanii seenaan Oromoo dubbatamuun akka malee barbaachisaadha seenaa Oromoo haasa'uu danda'uun akka malee barbaachisaadha seenaan akka qeerroo kun yoo nu hin haasofne seenaan ofii hin dubbatu yoo namni hin barreeffan seenaan hin barraa'u miidiyaan ka mootummaa hayya ka mootummaati miidiyaan ammoo jechuun ka dhuunfaa ka waan kan hojjechuu danda'u waan kan hojjechuu qaba ka qeerroo sun kalee galgal hedduu irra haasofne irra deebine yaadachismaa fi waan kan tokko lama sadii irra jenne kaan ammoo jechuun waan garii kaanaasoo barbaadutu jira waan gaggabaabsee jira qeerroon jechuun waan hedduu jijjiirama gaafa Afrikaa keessatti fide injifannoon qeerroo kun akka malee ulfaachuu akka malee kabajamu akka malee barbaachisaa maaliif jennaani wanni guddaan tokkini wanni qeerroo kun agamma warma artistii qofatti iyyaa jira karaa siyaasatii wanni siyaasa warri godhaa jiran hin jiran qeerroo kan hammachuu fi qeerroo kan humneessuu fi qeerroo kana jechuun seenaa isaanii akka gaariitti akka dubbatamu godhuu fi yookaan injifannoo qeerroo kanaayyuu irratti wal saamuu injifannoo qeerroo kan tiksaa hin jiranii injifannoo qeerroo kan jabeessaa hin jiranii waan akka malee nama gaddisiisu tokko karaa artii malee karaa biraatti wanni godhamaa jiru guddoo hin jiru wanni qeerroo kun jechuun seenaan kun akka malee barsiifamuu danda'uu qaba seenaa kan ammoo hayyoonni Oromoo miidiyaan Oromoo gahee guddaa taphachuu danda'uu qaba seenaan jechuun kun amma seenaa dhugaatiidha seenaa qabatamaadha seenaa sheekko miti seenaan kun barreeffame beekumsa humna beekumsa ka jedhamu ka Itoophiyaa keessatti dabalamuu danda'uu qaba corpus of knowledge hundee beekumsa qaama beekumsa Itoophiyaa ta'uu qaba seenaan durii barannu ka jaarraa 16ffaa Oromoon biyya Itoophiyaa weerarte seente seenaa Atsee Abaluu seenaa Jinni akkasii seenaa Haile Sillaasee yookaan seenaa Baalambaras Baalabbaat Ciqashuu Meslenee maali san dhiisne seenaa akkasii kan barachuu danda'uu qabnaa jechuudha kanaafuu hayyoonni Oromoo maali waan sanitti sheekkoon yookaan ammoo maalidha seenaan maal tahaa isiniin jedha sheekkoon Abisiiniyaa keessatti Miishel Fukuu akka inni barreessatti maal ta'a sheekkoon beekumsi ta'a warra sheekkoo beekumsi godhatu nu ammoo seenaa dhugaa beekumsi godhachuu laala beekumsi warra sun ammoo maal ta'a humni ta'a humni siyaasa ta'a humni siyaasummaan humni cunqursaa ta'a jechuudha kanaafi humni cunqursaa gosa sanii ka dur ittiin dhaabannu seenaa dhugaa dubbachuudhaan seenaa haqaa dubbachuudhaan waan Itoophiyaa keessatti himatam seenaa hataatu waa hundaayyuu ittiin falmachuu danda'uu qabnaa jechuudha waa takka isin garsuu barbaada seenaa keessatti jechuun beekumsi sadarkaalee sadii qaba beekumsi sadarkaa sadii qaba waraqaan kun isinitti mul'atin beeku xiyyi tokko hin gartanii ol bahaa xiyyi kun gabbu'aa kun jechuun beekumsi maddisiisuu jedha jechuun knowledge production yookaan ammoo yaadi maddisiisuu yaadi eegii maddeen duddubatti asitti ammoo yaada madde kana hojii yaada madde kana bibittinneessuu yookaan raabsuu yookaan qooduu ka sadaffaa ammoo knowledge maal ta'e waan hojii bibittinneessan kan ammoo maal jechuudha consume godhuu itti fayyadamuu sadarkaa kan qaba beekumsi tokkin amma jechuun warri Oromoo ka baratanii seenaa akkasii kana beekumsa akkasii kana ni barreessan ka gari bifa artiitiin ka gari bifa kitaabaatiin ka gari bifa muuviitiin ka gari bifa miidiyaa gubbaatti marii dhiyaatuni isaan maal godhan beekumsi jiru kanaa fi beekumsi biraallee itti dabalanii uumuu danda'uu qabdu Oromoon seenaa kan wana irra dubbadhuuf Itoophiyaa keessatti hanqinni beekumsa Oromoo yookaan ammooyyuu gumaachi Oromoon beekumsa Itoophiyaatiif goote akki malee guddaa ta'ee odoo jiru beekumsa jedhame wanni man barumsatti iyyuu nu barannu waan Oromoo wallaalchisa eenyummaa Oromoo xureessa Oromoo gaccabsa yookaan Oromoo busheessa waan taateefi qaama beekumsa ka jedhamu san Oromoon bifa haarawaan
akka qaamni beekumsaatii fi qaamni seenaatii fi waa hunda biisan keessatti hundaa'u yaada godhuu danda'uu qabna. Kanaaf beekumsa sirna Abisiiniyaa akka malee hundee sarara kaasne ittiin falmannee mo'annee yaada beekumsi jedhamu sun hubannoo qaba kaman barumsatti kennamuu fi ka miidiyaa gubbaatti dubbatamuu fi ka addunyaa gubbaatti Itoophiyaan ittiin ibsamtuu fi ittiin beekamtu hunda jijjiiruu danda'uu qabna. Beekumsi sadarkaa sadii qaba jedhee jira. Knowledge production, knowledge distribution and consumption. Wanni kun sadeen akka malee barbaachisaadha. Akkamiin akka inni walitti hidhatu isin garsiisa. Knowledge production jechuun yookaan ammoo beekumsa burqisiisuu maddisiisuu keessatti ummati yeroo hedduu hirmaate akka malee xiqqaadha. Akka malee xiqqaadha. Ummata persentii 5 gaditti persentii 2.5 ka oomishu. Ittaansee ka jiru ammoo beekumsa maddi kana warri raabsu beekumsi kana warri distribute godhu waan biratti jijjiiru warri kun persentii 20dha. Yoo akkam guddate. Ummati bal'aan ammoo beekumsi maali persentii 70 yookaan 70 olii consume ka godhu jechuun beekumsi waan jedhamee ka itti dhuuf kana ka amanu ka dhugeeffatu yoo meeshaa taate kitaaba taate ka bitatu ka yoo siyaasa taate hayyee wanni itti dhuga taate ka jalatti bulu yoo amantiillee taate jechuun ka amantii jijjiiratee fudhatu ummati ummata akkasii kana jechuudha. Amma nu ummata Oromoo keessatti sadarkaa beekumsaa kan keessatti warri jiru yaada hedduu oomishuu danda'uu qabna. Bakki kun akka malee barbaachisaadha. Yaadi Oromoo akka malee bifa artiitiin, bifa barruutiin, bifa seenaatiin, bifa waan miidiyaatiin, bifa elektirooniksii waa hedduutiin asitti akka malee oomishuu danda'uu qabna jechuudha. Yoo kan oomishni maalidha kan nu barbaachisu warri waan oomishame kana ummataan gayuu danda'an. Warri sanutti akkuma nu barbaachisa. Ammatti waan Oromoo beekumsi Oromoo kunin waan gabayaatti jijjiiratte nam nyaachisuu jedhee namni hedduu namanu. Wanni akkuma nu barbaachisu yaadii hedduutu jira. Amma beekumsi sirni gadaa hedduutu jira. Afoolli Oromoo hedduutu jira. Aadaa Oromoo keessa wanni hin tuqamin aadaan ateetee wanni hedduun Oromoo beekumsi Oromoo beekumsa horsiisa loonii beekumsa lafittiin qabatan ittiin maamulan beekumsa uumamaa kagaaraa beekumsa afaanii beekumsa hedduutu jira. Beekumsi kun hin tuqamne garuu namni hedduun warri entrepreneur qabu warri jechuun sadarkaa yaada kana biizinesa deebisuuf yaadii Oromoo biizinesii ta'a yaadii Oromoo yoo wanni gunarra gurgurama jedhanii jalin deeman. Amma bakki kana bakka akkamarra kun jirtu yaada Oromoo kana paakeejii godhanii yaada gurgurama godhanii facaasu bibittinneessu. Am yeroo hedduu yaada karaa Abisiiniyaa faara dhufu ka bulchiinsu warra ka amantii warra yookaan ammoo ilaalchu warra ka muuvii warra ka diraama warra keessa ka dhufu fudhannee jira. Kan bakki kan akkuma nu barbaachisu warri yaada gartee maaltu deebisu hojiitti deebisuu danda'an warri persentii 15 kun akka malee nu barbaachisaa jechuudha. Warri kun jechuun warri akka malee warri yaada maddisiisuu fi warri yaada nyaatu yookaan yaada bitatu jidduutti kun asitti bakki kun gabayaadha. Riqichi tahee yaada kan jijjiiru. Kanatti taanee maalidha wanni guddaan tokkini yaadi eegii uumameen boodatti uummataan geettee ummati kan ki waan Oromoo yaada faaya Oromoo akka malee bitachuu jalqabanii jiran. Sirbi Oromoon akkasuma baratamaa jira. Wanni Oromoo kitaabilleen, wanni Oromoo gabayaalleen, mana walirra nyaachuun, dukka walirra bitachuun, waan biizinesa Oromoo waliin hojjechuun, wanni kun akka malee barbaachisaadha. Bakki kana Oromoon gabayaa guddaa qabaa jechuu, gabayaa guddaa qabaa jechuu, gabayaa guddaa qabaa jechuu. Kanaafuu mata gubbaa yoo kaane ummati persentii 70 kun maalidha? Ummata waa consume godhu. Ummati kun yaadi inni bitachaa jiru yeroo har'a kana bakki kun gabayaadha. Yoo gabayaa gabbahee waa bitachuu dhufu gabayaa gubbaatti yaada Oromoo hin argu, ilaalcha Oromoo hin argu, hubannoo Oromoo hin argu, falaasama Oromoo hin argu, beekumsa Oromoo hin argu, hayyooma Oromoo hin argu. Beekumsa Oromoo waan hin garreef maal ka alagaa bitatee gala. Ka alagaa nama Oromoo hagami wanni Oromoo kafaa ittiin fakkaanne ka wayaan Oromoo namirraa hin bareedu ka afaan Oromoo dubbachuu ittiin salphatu nama hagamittu jira ka waan Oromoo itti qaanahu ka kitaaba afaan Amaariffaa dubbisuun waan gaariitti fakkaatu ka waan jaalalaa ibsachuuf afaan Amaaraatti namatti tolaa jedha jechuun yoo waan jaalalaa dubartii wajjinaas yookaan Amaariffaan dubbatu nama hagamittu jira jechuun ka Oromoo ka jechuun yoo muuvii daawwachuu ka Amaariffaa malee ka Oromoo seensiin kenneef ka oduu dhageeffate afaanii oduu ka itti fakkaatu Amaarinyaa ka itti fakkaatu nama hagamittu jira yoo namni waan waaqeffata yookaan waan Oromoo dubbatu kan namirratti balfee yookaan beekumsi yoo karaa amantii biraatiin dhufne beekumsi ittiin fakkaanne kun hundinuu maalidha ummati kunini
gabaa keessatti yeroo hedduu wanni itti gurguramaa bahe yaadi itti dhufaa bahe ilaalchi itti dhufaa bahe ilaalcha alagaa waan ta'eefi ka ofii tuffatee jira ka ofii wallaalee jira oromoon kunin baqqasii kunin jechuun gabayaan guddoon kunin ka yaada biraatiif gabayaa ta'e yaada amaarallee bitatu ka yaada nafxanyaallee bitatu ka yaada sabbirallee bitatu ka yaada amantii birallee bitatu ifitti deebi'ee yaaduu fi ka hayyoonni oromoo asitti maddisiisan kana jidduugaa warri jechuun yaada kan hojiitti jijjiiruu raabsuu danda'u kan qooduu danda'u irratti hojjetanii asitti dhufuu danda'u qaban jechuudha. Amma wanni kun laal warri kunin warri yaada maddisiisu kunin warri yaada bitachuu danda'u kun maal isaaf gabayaan irra bitan yaadi kun yoonni maddisiise namni irraa hin bin kun hin jiraatu jechuudha. Serkilii isaanii gartanii yoo jechuun ummati Oromoo muuziqaa Oromoo bitan artistiin Oromoo armatti hin jiraatu jechuudha. Yoo artistiin Oromoo hin jiraanne jechuun asitti warri muuziqaa raabsu hin jiru jechuudha. Yookaan artistiin Oromoo armi jiraate nami muuziqaa raabsuuf hin jiraanne sirbi isaa yookaan yaadi isaa uummataan hin bahu. Chainiin kun akkasittu lama takka lama sadii kun akka malee barbaachisaadha hawaasa hundaa keessattuu kunam uummata akka malee gabayaa guddaa qabu jechuudha. Saayinsii jechuun am kun wannidha. Bakki yaadi armaadhuuf kun yaadi armaadhuuf kun jechuun yaadi hayyoota keessa maddu kun yeroo hundaayyuu armatti jechuun maal ta'a dimaandii jechuun dimaandii ta'a warri saappilaayerii yaadi dhiyeessan jechuudha. Warri kun armaa bitaman ammoo dimaandii jechuudha. Warri illee maalam yaada Oromoo keessa jiru beekanii Oromoo gabayaa dhiyeessanii gabayaan maal barbaaddi maal bitti maal namni fedhaa waan jiru beekuu danda'u qaban. Yoo yaada dubatta fa'aa yookaan yaada gandummaa yookaan yaada naannummaa yookaan yaada amantiin nam qoodu yookaan ammoo yaada aadaa Oromoo xiqqeessuu haadha asi fiddee asitti yaada kan maddisiifte armatti gurguradhaa eegii jettu jechuun warri kun maal sirraa hin bitu. Maaliif? Dimaandii jechuun maarkeetiin Oromoo maal barbaada beekuu danda'u qaban. Oromoon callisee yaada namirraa hin bitatu amma kanatti. Maarkeetiin kun maalidha? Jijjiiramaa jira ilaalchisaa. Yeroo garii jechuun ummati Oromoo ka arma gubbaa jiru piraamiidiin bal'aan kun inni sirriitti bifa piraamiidiitiin kaa'ee akkasi kun asiin dhiphata hundeen kun hin bal'ata. Maal jennaan ummati waa konsuum godhu kun % 70 ta'a. Ummati jechuun ammoo jechuun waa hojjete yaada kan beekumsi kana yaada jijjiiru haga 25 yookaan 20 ta'a. Ummati yaada kan maddisiisu 20 kan jechuudha. Ummati jechuun addunyaa keessatti warri kun warri yaada warri jidduu galeessa kun akka malee dureessa. Warri kun yaada qaba namni yaada qaba yeroo hedduu waa hedduu hin qaba akka qabeenyaatti akka jechuun horiitti. Warri kun ammoo jechuun yaada sun warri nagadatti jijjiiruu danda'u. Yaada sun warri maal jijjiiruu danda'anii waan qabatamaa jijjiiruu danda'an. Kanaaf warri kun ammoo maal warri bitatu. Warri bitatu yeroo hedduu warri kanaan wal arga. Warri kun ammoo yoo asirraa argate maalidha? Isaan kun maal ta'an? Yaada kan argatanii biizineesa kan jiraachisuu fi warri kan jechuun wal gargaaran jechuun neetwoorkiin kun akkas fiid wal godha jechuudha. Warri hundee kun jechuun ammoo as dhufee hundee Oromoodha. Konsuum ka godhan kan. Warri konsuum godhu kun maal isaan? Konsuum godhuu qofaa miti. Haa konsuum godhan malee beekumsa hin beekamne isaanuu hedduu qaban. Hubannoo namii hin beekne hedduu qaban. Kanaafuu beekumsi Oromoo kun warri hayyoota kan itti fayyadaman kun maalidha? As grassroot hundee kan irra dhufa jechuudha. Hundee kan irra dhufe maal? Hayyoota biraan bahee jechuudha. Hayyooti biraan bahee maal ammoo ammallee asiin gad deebi'e. Serkiliin kun akkas yoo wal cimsaa deeme akkas ta'e akkas wal geengessaa ta'e wal geengessaa jechuun wanni godha harka walirra fuudhaa akkasiidhaan deeme jechuudha. Hayyoota asirra madda warra jijjiirota warri raabsu maal ammoo warri yaada kan itti fayyadamu bitatu yookaan gabayaa fida warri gabayaa kan keessa ammoo maal fedhanii maal beekanii jechuun as dhufee ammoo ammallee akkas deema jechuudha. As chainii jechuun gabayaa yaada Oromoo chainii beekumsa Oromoo chainii maali? Hayyoom Oromoo uumaa deemne jechuudha. Gabayaan biizinees illee akkuma gosu kana demand and supply illee biizinees chain ka economicsii keessatti taasamullee akkasi. Bifa kanaan jechuun moodelii kanaadhaanii waa hedduu ijaaruu danda'an jechuudha. Beekumsi akka ittiin deemkan. Kanaaf seenaa keessa yoo dubbatannu keessatti wanni kun jechuun akka malee barbaachisaadha. Beekumsi akka malee barbaachisaadha waan dura dubbadheef kan jechuudha. Wanni kun akka malee beekamuu qaba Oromoo keessatti. Waan kan chainiin wal nyaachisu yookaan ammoo gubbaa haq jalatti wal gargaaru Oromoo keessa jiraachuun babal'achuu danda'uun akka malee barbaachisaadha. Waan kan Oromoon hubachuu danda'uu qaba. Wanni kun akka malee waan barbaachisa tokko
nami Oromoo keessatti agamman jiru warri yaadi qabulleen fidatee warra akkasii jechuun yaadi isaanii fakkeenyaaf kitaaba watetti mani maxxansaa ka afaan Oromoo maxxansu sirbeegi jettu mani maxxansaa ka sirba Oromoo maxxansiisuu ka waa hojjetu maali akka malee diqqaadhe warra biraatti wallaalti. Gabayaalleen ummati sadarkaa jechuun konsum godhuulleen riil isteetillee haa taasuti wanni Oromoo ka adda addaa hedduun wal nyaachisu neetwoorkiin kun sadeen akkas keessa deemu wanni kun hin jirtu wanni kun akka hanqinnattu ka'ee jira. Kanaafuu beekumsi Oromoo hundeen isaa ummata keessa deemee karaa hayyoota dhufa hayyoota keessa dhufee hundeen isaa immoo ummata gaddeebuu danda'uu qabaa jechuudha. Beekumsa eeginu jenne waan haaraa tokko waan ajaa'iba tokko kalaquu miti. Fakkeenyaaf namni artistii tokko sirbi barreesse waan haaraa waan inni kalaqu hin jiru jechoota afaan Oromoo hin uumu yookaan ammoo yaada haaraa afaan Oromoo hin uumu jechoota ummata keessa jiru san asirraa fudhatee jechoota kan tartiib isa jijjiiree mi'eessee jechoota kana haala hawwata godhee arrangementii jechoota akka tinsan bifa walalootiin godhee bifa yeedaloo dabalee dhufee sitti gurgurataa jechuudha. Kanaafuu wanni namni qabdu fakkeenyaaf waan haaraa aadaan huccuu aadaa namni godhee diizaayinii dabalu wanni huccuun inni haaraa jechuun inni jijjiiru hin jiru yookaan ammoo tartiibii halluufa waan gari jijjiiree waan gari godhee bifa adda addaatiin bifa ammayyaatiin akka uffatamuuf godhee gaddeebisa jechuudha. Kanaaf cheeyiniin akkasii kun beekumsi keessatti akka malee barbaachisaadha. Oromoon Itoophiyaa keessatti akka malee dubbatti hafee beekumsa maddisiisuu irratti beekumsa kan maal godhu irratti beekumsa kana waan maddi kana walitti cuunfanii walitti qabanii raabsuu irratti yoo raabsan kan raabsaaf waan barbaachisu paakeejii itti barbaachisu bifa namii bitachuu dandayuun bifa namni dhagayuu dandayuun bifa namii consume godhuu dandayuun as consumerii yookaan ammoo consumption gubbaatti dhaqqabuu danda'a jechuudha. Kunam gabaa Oromoo jechuudha. Ummati asirra yoo gabayaan bal'ate yaadi Oromoo kamaddu kunini dagaagaa dhufe yaadni Oromoo kamaddu kunini bilchaataa dhufe gabayaa maal Oromoo qofaa miti. Amma si gabaa jenneen jirra. Ummattoonni kibballeen dhufanii waan Oromoon bitanii Somaaliin hin dhufti, Affaariin dhufti. Achuma maali? Yoo ati yaada mo'ata yaada cimaa artii na taatuti, saayinsii na taatu, beekumsi biraati na taatu, seenaa taatu qabaachaa dhufti maal? Nama jaba itti rarra'u, nama jaba itti hirkachuu. Maal jedhama Maarksi Afrikaa? Yookaan gaara tahii yookaan ammoo gaaratti hirkadhiidha. Yoo Oromoon asitti gaar tahee yoo asitti Oromoon jaba tahee warri biraa Oromoo irratti hirkachuu, Oromoo wajjin hariiroo uumuu, seenaa Oromoo irraa barachuu, eenyummaa Oromoo kabajuu, gabayaa Oromoo irraa bitachuu, faashinii Oromoo jaldeemuu, miidiyaa Oromoo dhageeffachuu, afaan Oromoo barachuu akkanaan dhufte jechuudha. Neetwoorkii gosa kanaa cimsuu danda'uu qabna. Kanaaf jechuun Itoophiyaa keessatti sadarkaa beekumsatti, sadarkaa seenatti, sadarkaa waa hundaa keessattuyyuu Oromoon akka malee dorgommiin guddaan irraa eegamaa jechuudha.